Yeroo tokko reen har bonkee hojjetaa wangeelaatu waa'ee kitaaba qulqulluu, waa'ee sagalee waaqayyoo, waa'ee macaafa qulqulluu isteeji irratti waltajjii irratti dubbatanii sagalee waaqayyoo ol kaasanii kun sagalee waaqayyooti, kun macaafa qulqulluu, kun ergaa waaqayyooti, kun ergaa fayyinaati, kun sagalee waaqayyooti jedhanii erga dubbatanii gabbu'anii booddee dargaggeessi tokkotti dhufe bonkee jedhe. Kitaabatu dubbatti kun kitaaba gurraacha tama dubbatti kun umriinsaa waggaa 2000 oliidha dargaggeessichaa ture dhagaa animoo waggaan koo 17 kanaafuu kitaabi kun anaaf irrelevantiidha kitaabichi oldiidha animoo yaangiidha dargaggeessichaa tokko jedhaka ergasi boonkiin dargaggeessicha ofitti hammate gara alaatti gabba'ee dargaggeessa sanaan aduun kun sitti mul'atteedhe iyyeedhe dargaggeessicha umriin ishee meeqa ta'aa jettee yaaddaa jennaan aduudhaan jechuudha ara 2000 iyyuu ooli maleedhe dargaggeessicha. Akka amree inoo ittiire jennaan maal uquufaree hin gubdi maleedhe. Ergasii immoo itti fufee boonkeen argitee jedhee akkuma ati jette aduun kun umriin ishee 2000 ol inoo itti uquufamiti hin gubdi akkuma kana sagalee waaqayyoo akkuma ati jette umriin isaa 2000 ol ta'uu danda'a. Garuu immoo arrayyuu hin fayyisa garuu arrayyuu du'aa kaasa garuu arrayyuu seenaa jijjiira. Haalleluuyaa. Obboleeskiyaa, obboleettikiyaa, adhikiyaa, abbaa kiyyaa kitaabni kun sagalee waaqayyooti macaafni kun sagalee waaqayyooti. Namni sattamanii kitaaba jireenyaa kana dubbifate inni jireenyaan jiraata. Sagalee waaqayyoo macaafa qulqulluu kana keessatti kitaaba qulqulluu keessatti yeroo 3000 ol kun sagalee waaqayyooti sagalee waaqayyooti waaqayyoo akkas jedha waaqayyoo akkas jedha waaqayyoo akkas jedha jedhamee barreeffameera. Maaliif sagaleen kun sagalee waaqayyooti waan ta'eef namni sattamanii jireenya bara baraa argata namni kitaaba jireenyaa kana dubbifate kitaaba jireenyaa kana dubbifanne jireenya kan ta'e kiristoosii wal barree gara jireenya bara baraatti adeemna jechuudha. Kanaaf sagalee waaqayyootti jabaadha. Kitaaba kun akka ji'oogiraafii, akka keemistirii, akka fiiziksii, histirii, ikoonoomiksii miti. Maaliif jennaan kitaaba kana yoo dubbistan ootariin kitaaba kana barreessaan kitaaba kanaa hurri qulqulluun gara dhugaatti nu qajeelcha dubbisan keessa jiraate hammina keessaa gara qajeelinaatti nu geessa yoo dadhabne immoo nu jabeessa yoo keessi keenya dadhabee jiraate immoo afurri sun immoo nu haaressa humna nutti hora du'aa kaasa isa cabe immoo hin karoorsa. Ballaa ija bana seenaa namaa jirjira haleluuya akkuma obboleessi keenya faarfataan Baacaan Bayyanaa jedhe hidhaa hiikaa jaamaa banaa du'aa kaasaa gooftaan jaalala hundaarra caalaa kitaabichi du'aa kaasa jaamaa banaa hidhaa hiikaa haleluuya namni sattamantan jabaadha dubbifadha jireenya keessan ittiin gaggeessa warri immoo itti namanne gooftaatti kitaaba kana bitadha dubbifadha gara jireenyaatti kottaa isin jenna waa'ee isin jaallanna. Sagalee jireenyaa kan ta'e kitaaba qulqulluu macaafa qulqulluu kana soorradhaa akka maatiitti dubbifadhaa akka dhuunfaatti dubbifadhaa ittiin jiraadhaa waaqayyo biraaf jireenya keessan dachaa godhee haa eebbisu torbaan gaarii torbaan eebbifamaa isiniif haa ta'u horaa bulaa deebanaa.